Jilli artifiada Eritrea Finfinne galejira bufata tiyara idila dunya bole waita ganis jila kanaf simannan taasifamejira. Ode fannu dabalata nuke nudaf reporter kene Beza bi tora bilbila ratargama. Beza akamult. Magaraga. Me hali simanna akam ture kayon ufati jila kanamali. Tole galatomi ega jilli artifiada Eritrea Ethiopia ufejira waita bufata tiyara idila dunya bole gru. Obo Araya Desta gamta Afrikati ambassador Eritrea kasumas obo Redwan Hussein Eritrea ambassador Ethiopia fi angaw tibron jila kana simata ni jiru simanna ara chawani fi jiru jilu kunu misen sutjata misadi of kesa qaba ega jilu kunu magalo tagaragaratti concerti wan amaya fi ada esa sambata dura bahar daritti esa dilbatammo magala adamatti esa kibta tawasat esu kamisammo finne ti konsertisa di saja cura gaulu magalati obore do want ni nagambu e nagabu e kanam obore facura nariro itti anoriro asa cinsuratti konserti ti yefate da ni jiru kan itti ane jiru saga barabada dina nagenya tokuma fi yero bilisumati kanas milke suda fi hoji nariro asa cinsu kun ti yefanna addan hoje tama jani ti jiru ega magalota garagara ratti yenna jillukuni konsertisa di sufaku simannan ho anakata asfamu fille himani jiru gama Eritreatin immoo ambassador Araayani simanna taasifametti gammanne irraa jedhanii jiru keessumaayyuu lakkoofsi akkanatti baay'atu jilli lakkoofsi akkana baay'ee qabu yeroo dheeraa boodadha gara Itoophiyaa kan dhufe jedhanii jiru sababni isaas immoo yeroo waraanaa xumuramee barri araaraa nageenyaa tokkummaaf bilisummaa waan dhufee fi jedhanii jiru gammachuu kanas bara araaraa fi nagaa kanas biyya Itoophiyaa dhufnee ummata Itoophiyaa wajjin ibsachuu fi akkasumas hariiroo itti aanummoo cimsinee itti fufuu fi jedhanii jiru jilli Itoophiyaa haalli wal fakkaatuun gara Eritiraa yennaa dhaqusi simannaa ho'aa kan godhaniif ta'uu himaniiti jiru. Egaa jila kana keessatti artistooti bebbeekamoon akka artist Barakat Mangist Abfaa akka artist injiineer Asgadoom Walda Mikaa'elfaa fi kanneen biroon artistooti bebbeekamoon biyyatti argamanii jiru. Ayyee Beezaa odeeffannoo nu biraan geettee nu ulfaadhu jennaa.